رمضان رمضان شهر الرحمة شهر القرآن رمضان شهر التوبة شهر الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله soomanni dhihaate egaa guyyaa kabajamaa, guyyaa qaalii, guyyaa bareedaa, guyyaa urgaawaa, guyyaa namni hundinuu hawwiidhaan qalbiidhaan eegu. Soomana bareedaa kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amma jala bultii keessa jira. Kanaafuu baga Rabbiin isiniin gahe jenna inshallah. Maskiid Toofiq jirra. Maskiid Toofiq hawaasa isaa afeera jechuudha. Hawaasa isaa koottaa wajji furraa, wajji soomannaa, wajji qaraanaa, wajji salaannaa, wajji du'aayii goonaa, wajji zikrii goonaa jira. Akkasumaanuu nama qaarii Dooktar Hafiif Muhammad inshaallah biyyarraa fida nama keenya. Inshaallah namni suni nama quraanaa bareechisee qara'u ka Rabbiin laaffiseef inshaallah wajjini salaannaa isinin ja'a, isin afeera jechuudha. Gaamanni kuni mana Rabbiiti, afeerraan feesisu. Namni hundinuu mana isaati, ammoo isin yaadachiisuudha. Koottaa wajji haa nyaannee, wajji dhuynee, wajji soomannee, wajjin du'aayii goonee, wajji haa qaraanee, wajji salaannuu isinin ja'anii inshaallah irraa nafinaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota daawwattoota keenya kan Oromiyaa Islamic Television bakka jirtan hundatti salaamanni Rabbi isin haa dhaqqabu, Rabbiin isin haa tiisu. Rabbi warra ji'a Ramadaanaa fayyaa fi imaanaan nagayaan bifa bareedaadhaan simatu Rabbi nu haa godhu. Haala durirra daran haala irra bareedarra warra jiraatee haala Rabbiin jaalatu irratti, haala kheyrii nu qabutti, haala gartee diinii fi duniyaaf bu'aa nu qabu irratti warra simatee keessatti soomanee, carraaqee, salaatee, sadaqatee Rabbi irraa qeeblu Rabbi nu haa godhu. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ونحن في الأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحبه الله وترضاه يا رب العالمين، اللهم آمين. Gaa jala bultii Ramadaana jala jirra, guyyaa 13 nu hafe yoo Rabbi fedhe insha Allah. Toofiq Islamic Center irraa isinii dabarsaa jirra. Asumaan immoo afeerraa obbolummaa, afeerraa ilmaa, afeerraa akkuma feetanitti fudhadha insha Allah. Afeerraan kiyya kun afeerraa guddaa simannaa obboleessa keenya qaarii Dooktar Afiif Mahamad Taaj yoo Rabbi fedhe February 23tti rahmata Rabbiitiin qilleensa keessa nagahan bobbahee magaalaa Minnesota, Minneapolis, Toofiq Islamic Center masjidatti simatuudhaaf waan qophaawaa jirruuf, guyyaa kana bifa bareedaadhaan haararra caalaadhaan gabbaatanii akkan waliin simattan afeerraa obbolummaa islaama isinii goona. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه" jee. Namni Rabbii dhugoomse, namni Nabi Muhammad alayhi salaam dhugoomse, namni du'eetiin kaafama jechuu dhugoomse, namni jaheen imaanatti amane keessummaa isaanii haa keessummeessan, haa kabajan, haa ulfeessan, kabajaa itti haa godhan jira Rasuulli sallam. Keessummaa nu dhufaa jiru kun keessummaa akka namaatti nama jenneetuma simannu qofa sun taane, Qur'aana Rabbii simachaa deemu jirra. Qur'aana Rabbii simachuuf baatii Ramadaanaa kana keessa nuun salaatuuf keessummaan nu dhufu kun akka seenaa ummata Minnesota Islaamatti, seenaa Oromoo keessatti, ummata Oromoo Islaamatti seenaa bareedduu haariyaa jalqabaati. Seenaa san warra itti odeessanii miti. Seenaa san abbaa seenaa sanii akka taataniif guyyaa kana waliin argamtanii. Maaliif? Namni maqaa Qur'aana Rabbii, salaata Rabbii, salaata Rabbiin dirqama godhe salaachisuudhaaf magaalaa Minnesota biyya teenya Oromiyaa irraa ka'ee maqaa Qur'aanaatiin nu dhufe yeroo jalqabaatiif Dr. Afiif. Kanaaf kuni isiniif ulfina kabajaa guddaa. هذا شرف لنا وشرف لكم وهذا kuni ulfina Qur'aanaati. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Yani namni Qur'aana Rabbii qabate, namni Qur'aana Rabbii waliin jiraate, إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Rabbiin ummatarraa tuutarraa warra sababaa isaan Qur'aana jabeessuudhaan Rabbiin sadarkaa isaanii ol kaasuu jira jee. Nama Qur'aana Rabbii jabeessuun sadarkaa ofii guddisu. Qur'aana Rabbii guddisuun sadarkaa ofii guddisu. Kanaaf obboleessa keenya, qaarii keenya, imaama keenya guyyaa kana waliin dhufnee simannee isa simatu jechuun akkuma isin jee Qur'aana Rabbii simatudha. Obboleessa keenya inni dhufuun biiznasaaf miti. Dantaa addunyaatiif miti. Dantaa akhiraa walitti nuti hundaa waliin nu qabdu. Saniifuu kottaa waliin haa simannu. Kun seenaa keessani, seenaa keessan abbaatti tahaa. Namni akka isin alagatti isin godhee oduu isinitti hin fidin, abbaa seenaa san taatanii. Oduu sanillee Rabbi biratti warra himatu Rabbi isin haa godhu. Warra baranaa kabara heegaree fayyaa fi imaanaan warra turu Rabbi nu haa godhu. Carraa kana warra Minisottaatiif dura argatuu keenyaaf baga waliin gammanne isinin janna. Wa jazaakumullahu khairal jazaa. Isin haa godhu. Ka dhukkubsate nu haa fayyisu. Ramadaana kana warra fayyaa fi imaanaan sooman Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallillahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Hordoftoonni Oromiyaa Islamic Television bakka jirtan marattu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu jecha, gammachuu lama yookaan gammachuu sadii insha Allahu gurra wal buufna. Gammachuun duraa, yoo Rabbi jedhee, baatiin ulfaattuun, baatiin araaramaa, baatiin rahmanni gugurdaan gama dachii tanatti Rabbi biraa gadi bu'u, baatii Ramadaana ta Qur'aanni keessa bu'e suni torbaan laman nu hafe. Yoo Rabbi jedhee 15 akka guyyaa borii in simanna jedhee abdii akkasitu jira inshaallah. Ummata muslimtootarraahi warra baatii san nagaya irratti, fayya irratti, imaana gugurdarra simatu, maatii keessan wajjin, ilmaan keessan wajjin Rabbi isin haa taasisu, obboloowwanii. Eegasillee keessummaa barana jabduu qabna, keessummaa beekamtuu biyya keessattillee biyya addunyaa tana keessattillee beekamaa, Doktor Afiif Muhammad Taaji, qaari'ee Qur'aanaa beekamaa, ka sagalee warra Suudaanitiin qara'u, ka achi baratee, ka achi haffate, yeroo duraatiif biyya Ameerikaa Minisootaa Masjid Tawfiiqitti galgala Ramadaanaa ka durarraa hanga xumuratti as nu wajji jira. Sagalee isaa bareedduu sanii wajji salaanna jennee abdannaa. Rabbi karaa nu haa fiduu. Guyyaan inni dhufu ammoo, yoo Rabbi jedhe, Febraarii 23 sa'a 2:30 International Airport Minneapolis bu'aa. Namni dandeettan qooda marruu fudhadha, insha Allahu waliin haa simannuu jedha. Achi duuba bakka hoteelaa dhaqee xiqqoo boqotee diinaara sa'a 6rraa hanga sa'a 8:30tti Masjid Tawfiq Islamic Centeritti isa simannaa. Nuu dhihaadha marri keessa nu xiqqaa guddaa. Eegasillee March guyyaa 12 gumaacha Masjida Tawfiq projektii isaa san akka fuulduratti oofuu dandayuuf, akka waan tilmaamate san bakkaan gayuu dandayuuf tilmaamatee fuulduratti insha Allah deemaa jira. Guyyaan sun March 2 sa'a asraa ifxaara durarraa qabnee haga taraawiyaa insha Allah yeroo deemtu walii himnaa. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khairan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan islaamaa hundi keessanii kagartee asirra daawwachaa jirtan, dhaamsi nuti qabnu Ramadaana laalchisee, insha Allah akkuma gartanitti projektii adda addallee findhee, masgiida keessallee kaarbeeta haarayaa fi wanti hundi insha Allah Ramadaanuma qeebaluu fi itti aansee keessummaa jabduu Ramadaana kana ji'a Ramadaana guutuu nu wajji turu, Dr. Afiif Muhammad Taaj Itoophiyaa irraa dhufa. So insha Allah communityn teenya gariin ni beeytanii san. Egaa keessummaa san qabna. Itti aansee fundraising illee jira ka'amata March 2nd insha Allah yeroo gaariidha. Sanillee itti nu qophaa'aadha. Keessummaa tanallee nu wajji simadhaadha insha Allah. Keessummaan teenya keessummaa teessanii. Masjid Toofiq dhaamsa kana akka gartee bulchiinsaa keessa gartee dhaamsa isinii dabarsa. Akkasuma insha Allah hin hafinaa, Ramadaan itti qophaa'a insha Allah. Baatii tana baatii araarama Rabbi nu haa godhu. Rabbi nurra haa qeebalu. Ibaada warra qophaa'u Rabbi nu haa godhu. Haganuma dhaamsa dabarsuu feena. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, obboleeyyan islaamaaf hundinuu bakka jirtanitti? Fayyaa nagaya? Guyyaa irraan tana Masjid Toofiq keessatti argamna. Kunis gartee qophii simannaa Ramadaanaatiif qophooynee jirra. Insha Allah Rabbi Ramadaanaan nu haa gayu. Ummata islaamaa hunda Rabbi Ramadaanaan haa gayu. Barana Toofiq Islamic Centeritti special qeeballiin Ramadaanaa special ta'u jiraata. Baatii tana amma baatii Februaarii tana 23tti as gayanii insha Allah sheekha keenya kana, qaari'ee kana waliin insha Allah akka gartee qeeballu, achi booda soomana guutuu nu salaachisuuf deemanii sootii isaanii babbareedduu saniin insha Allah. Akkanatti baga soomanaan Rabbi isin haa gayu. Hundi keessanuu soomanaan Rabbi isin haa gayu. Soomanni seenee guyyaa lamatti, guyyaa sabtiidha, fundraising masjidaa qabna. Tanallee qalbii keessatti qabaadhaa. Akka nurraa hin hafne, tokkolleenuu akka nurraa hin hafne, waan qabdaniin akka gartee masgida kanaaf gumaachitan, Masjid Tawfiqiif gumaachitan isin gaafanna. Jazaakumullahu khayran. Waa hedduutu wacii hedduu baafne, kaarpetaa fi haaromsuu fi minbara haaromsuu fi waan adda addaatti baafnee jirra. Waan durirra hedduu har'a barbaachisaadha fundraising keenya kuni. Kanumaafuu gartee akka nurraan hafne jechuu isinit dhaamna. Alhamdulillah Rabbil Alamin, lakal hamdu lakal shukr. Soommana kanaan baga nuun ga'e uummata addunyaarra jirtan hundaan isiniin jechaa, nama as haaree isinii finne jechuu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanaacha uummanni islaamaa addunyaarra ka jirtan gammadaa. Alhamdulillah Rabbil Alamin, hedduu isin galatoonfanna. Dhihaadhaa fanti guyyaa fundraisingis nu cinaa dhaabbadhaa. Soommana kanaan warra ajrii arkate hunda Rabbi isin haa godhu. Warra soommana kana gartee gabricha Xalhaa dura dhaabbatee lamaan irraa gartee warra soommanirra dhufee soommana ajrii arkatee jannata dura seene san, warra addunyaa kana hundatti agartan wana kana Rabbiin isin haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Warahmatullahi wabarakatuhu. Hawaasa muslimaa Tawfiq Islamic Center, baga waggaa Ramadaana haarawaan nu gahe. Insha Allahu Rabbi nuun haa gahu. Keessummaa guddaallee akka dhufaa jiru dhagahaa jirra, irraa gammannaa. Rabbi Ramadaana khayrii, Ramadaana barakaa, Ramadaana araarama Rabbi nu haa godhu, ka milkii nu maraafuu haa godhu. Rabbi nagahaan nu haa geessu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya warri gartee asirraa nu daawwattan, bakki amma dhaabbadhu tun masgiida Tawfiiq, markaza guddaa gartee Tawfiiq kan Minnesota keessatti argamu, kan Ameerikaadhaa namoonni beeytanii. Har'aa gartee masgiida keenyallee, masgiidni kun akkanatti tolee bareedee soomana kanaaf gartee qophaayaa jira. Keessummaa guddaa gartee keessummaa guddootu nutti addeema, kan hulaa nama hundaatu seenu Ramadaanatu nutti addeema. Nuti immoo khaasatan masgiida kana keessummaa lamaanii, doktora jaalatamaa qaari Doktor Muhammad Afiif Muhammad Taaj, Wallorraa, dhalataa Walloo kan Kamisee, achirraa dhufuudhaa deema guyyaa 23. Akkasii miti? Guyyaa 23 asitti argama. Akkasitti gartee gammachuu akka qooddannu waliini Ramadaana asitti baya. Akkasitti gartee namuu quba qabaadhaadha, waliin haa gammannu, waliin haa qeeballuun isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yaa ummata islaamaa bakka jirtan hundattuu, wanni isiniin jennu kabaja'aan obboleessa keenna, keessummaa keenna kanuu dhufaa jiru if Ramadaana Rabbiin nuuf godhe lamaan san dhiheessuuf asitti qophoofne jirra masjida Toofiq duratti. Insha Allahu Ramadaana kana waliin soomnee waliin geegessinee akka gaaritti, insha Allahu yoo Rabbiin nuu fedhe, waliin nyaannee, waliin dhuynee, waliin gammannee, taraawiha waliin salaannee, akkasii waliin gammachuu barbaanna. Kanumaaf insha Allahu salaama isinii dabarsa. Ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamoota keenna, hawaasa keenna, hawaasa Rabbiin waliin badhaase, asirratti oduu gammachiisaa kan isiniif himu taha insha Allah. Oduun gammachiisaan duraa, akkuma beektan jiini ulfaataan kabajamaan jiini Ramadaan kunoo nu bira gahe. Torbaan 2 booda insha Allah yoo Rabbi jedhe warra sooma seenu taana. Baga Rabbiin isiniin gahe. Jalqaba insha Allah keessummaa guddaa. Keessummaan lammataa, alhamdulillah, yoo Rabbi jedhe keessummaa qaalii, keessummaa takkuu biyya kana dhufee hin beekne, ka hawaasni ija guddaadhaan eeggachaa jiru, huffaaza keenna Doktor Hafiif Muhammad Taaj nama jedhamu kan ni beektanii, kan qaalii addunyaa kana keessatti yeroo ammaatitti sagaleen isaatii fi qaraatiin isaa akka gaaritti namatti toluu fi namatti mi'aawu, yoo Rabbi jedhee Toofiq Islamic Centerri waamicha godhee fi waamicha isa irratti ji'a Ramadaanaa kana guutuu nu wajjin dabarsuudhaaf nu bira dhufu jira insha Allah. Alhamdulillah, Rabbiin nu gargaare. Koottaa keessummaa kanallee waliin haa simannu yoo Rabbi jedhe insha Allah. Sunis ji'a Ramadaanaa guutuu waliin dabarsu jiraan. Itti aanee, alhamdulillah, akkuma beekamu waggarraan Toofiq Islamic Centerri deeggarsa yookaan gargaarsa masjida kanaa ammas pirojektii gurguddaa. Akka qabnu ni beektanii. Gama kanatti yoo Rabbi jedhee pirojektii guddaa, ammas masjida kana waan isa barbaachisu, ala kana keessatti waa heddu wanni dalagamuu deemu isa kanaaf jecha gartanii isatti hundeeffannee deeggarsa yookaan gargaarsa buusii masjida insha Allah isin irra barbaannaa. Maarchii 2tti kunis kiyyaa keessanii waliin qooda akka fudhannuuf dhaamsa kanas isin dabarsuu barbaada. Insha Allah yoo Rabbi jedhee koottaa. Masjid Toofiqni waa hedduu mijjeessee masjida isaa kana keessatti haga qalama dibuu ta'uu, karbeeta ta'uu, waan silaa isin gaafattan, waan hawaasni gaafate guutuu waggaa dabre gartanii hawaasni buusii baasee deebifnee kunoo dalagaa irra garsiifnee jirra. Irratti hirmaadhaa, koottaa, masjida keessan laalas, waliin akka sooma gaarii simannu, Ramadaan akka simannu isinin jedha. Waamicha kana asirrattiin isiniif dabarsa. Insha Allah jazakumullah khairan. Warra soomatee milkaa'u Rabbi isin haa godhu, nu maraa Rabbi haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. رمضان رمضان شهر الرحمة شهر القرآن رمضان شهر التوبة شهر الغفران.